بسم الله الرحمن الرحيم سيغور فدا يا أبولي سوداغيتا سيغور فدا يا أبولي تيراغيتا كدنيا راغلون بينو أكاتا ورا ملكي تانانتولي كجنتا براديو جدانين كانا غريه نما كيساتي برسيسون قبدو قبرين فارون كيتي غفتاك أومي هندوما أما الليكا أومي ربي جنيف نما قالاف قاراسي سما أومي هندوما مكان كان كي سقلتمي سقليه رحمة الران جنة نودبلي مكان كان كي سقلتمي سقلي رحمة الران جنة نودبلي قدنا كيتي جدي يا ذا الجلالي إجا رحمتاتنا الرابر نلالي ربي ملي ربي برا أكنجر إما بيكا دبيكنا كافر اللي مال كافران جنة كنا فوهن قلي مال برن فيدمني مقاملي برد يو جدن كانا غري نما كيسات برسيسون قبدو قبرين وان برنوتا كافنان دبين هن ألفاتا برد يو جدن غري هن كنفتا ارغا صالان نكنا دامن نكاتا ارغا صالان نكنا دامن نكاتا برد يو جدن كانا غري نما كيسات برسيسون قبدو قبرين وان برنوتا كافنان دبين هن ألفاتا برد يو جدن غري هن كنفتا ارغا صالان نكنا دامن نكاتا ارغا صالان نكنا دامن نكاتا دورا برد توهني مالي جدي isuma tokko chomsisu mafgajjadi in murteessu barumsi umri keetini kasum murteessu yoosi qabde qabriini arriin abbaate amma naaf hin galuhu jechuun kuni wallaalumaaf of saaxilu baradhu yoo jedhanin qaanaa garii nama keessaatti barsiisuun qabdu qabrii yaa manguddoo haga dandeettuun baradhu waan uf hin beeynellee ka beeku gaafadhu nama miti rabbuma kan kee sodaadhu fuuldura kee ka jiru qabri yaadadhu maqaa rabbiitiin tawhidaasaa jalqaba wanni isaan jaammaran baraakaadha qaba nullee baraakaa haa godhu rabbiin jabaan nullee baraakaa haa godhu rabbiin jabaan tokkochummaa rabbii layyaa'u waajibi namni kanaan beeyne yaqiin kan cadaabi tokkochummaa rabbii nabiitu odeesse maal fakkaataa jechaa qur'aanatu dhoowwe mootiin guddaan rabbi ergaa muhammadi namni kanaan beeyne karaan isaa badi rabbi tokkochuma waa shaarii kan qabu galanniinu olee waa lakkoofsan qabu aynata gaalata kan amma arganne imaan isliimina wajjiin innu kenne rahmanni geetaadha kan lakkoofsan qabne nabitti haa bu'u mootiinu arganne baradhu yoo jedhanin qaanaa garii nama keessaatti barsiisuun qabdu qabriin balbaltisaa shani kan isliiminaadha qorichi argame kan guddaa xinnaadha takka aqaarraru tokkochummaa rabbii hujiinni jaalatan rasuulticha rabbii lammaffaan salaata kan waqtii shananii qadaan hin baqqa'u ergaa ballaganii zakaa rabbii baasuu kanaatu sadeessa namatti wajjaba waan daalagan keessa afraffaan soomana ji'a ramadaanii dhiisuun hin baqqa'u ergaa ballaganii imala deeman yookaan yoo dhibamanii yoo galanii fayyan qadaa deebisanii hajjitu shaanessa kan beeytullaahi rabbi yoo dhalee argatan kan dhaqaa fi deebi'i isliminaa shanan hagaa ammaa jenne gargaarsa rabbiitiin hagaa na dubbanne baradhu yoo jedhanin qaanaa garii nama keessaatti barsiisuun qabdu qabrii malkaan imaan jahawa torbeessan qabu namni kanaan beeyne waan hamummaan qabu takka amaanuudha tokkochummaa rabbii lammaffaan beekuudha maleeykota rabbii sadaffaan amanu kitaabban afranii sadaffaan amanu kitaabban afranii zabuurii fi tawraat injiilii furqaanii zabuur kan daawudii tawraatis kan muusaa furqaan kan muhammad injiilis kan ciisaa anbiyaatti amanuun kanaatu afreessa akhiratti amanuun kanaatu shaneessa qadaa fi qaadariin amaanuu jaheessa namni kanaa dide bahee imaan keessa waan imanraa wanne waan ihsaana malee dandeetti maal qabna quwwaa rabbii malee dandeetti maal qabna quwwaa rabbii malee baradhu yoo jedhanin qaanaa garii nama keessaatti barsiisuun qabdu qabriin arkaanni ihsaana tokkochuma barii afaan kennaan ihsaana jechuun toltuudha
innis tokko ati rabbiin gabbaruudha innis tokko ati rabbiin gabbaruudha akka waan argitutti rabbiin gabbaruudha yoo tasarguu baatte innuu si argaadha islaamummaa fi imaanaa fi ihsaanni kanniin baraachuun dirqamaa yaa ikhwaani shaniif jahaa tokko ta'a kun sadiini walitti kudha lama namni beeytanii baradhu yoo jedhanin qaanaa garii nama keessaatti barsiisuun qabdu qabrii